Wartuun tajaajila iddoo tokkoo maalidha? Hawaasa keenyaaf immoo faayidaa maal qaba? Wartuu tajaajila iddoo tokkoo magaalota meeqa keessatti baname? Magaalota meeqatu tajaajila kennaa jira? Wartuun tajaajila iddoo tokkoo hawaasni tajaajila mootummaa ariitii fi qulqullinaan akka argatu taasisaa jira jedhame. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo gama kenna tajaajilaatiin jiru furuuf tarkaanfiiwwan garagaraa fudhachuu danda'eera. Tarkaanfiiwwan fudhatamanis tajaajilli mootummaa karaa si'ataa qulqullinnaa fi iftoomina qabu akka kennamuuf carraaqqiin taasifamaa jiru bu'aa buusuu jalqabeera. Tarkaanfiiwwan fudhataman keessaa tokko wartuun kenna tajaajila iddoo tokkoo hundeessuun yeroo ammaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti wartuun tajaajila iddoo tokkoo magaalota 5 keessatti hojiirra oolaa jira. Magaalota hojiirra oolchaa jiran keessaa magaalli Shaashamannees ishee takka. Akka itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Awwal Hasan jedhanitti wartuun tajaajila iddoo tokkoo magaalichaa qarshii miiliyoona 200 oliin ijaaramuun tajaajiloota foddaa duraa 108 adda baasuun humna namaa tajaajila kennu 113 akkaataa qajeelfamaatiin gurmeessuun handhuura magaalaa irratti hundeessuudhaan tajaajila kennaa jiraachuu hima. Tajaajilaawwan foddaa duraa manneen hojii mootummaa keessaa kallattiin maamilli fuulletti tajaajilu bakka tokkotti sassaabuun deddeebii maamilaa hambisuun komii hawaasni yeroo garagaraatti qabu kan hir'ise akka ta'e ibsaniiru. Wartuun kun eega hundaa'ee kaasee tajaajila kennaa jiruun hawaasni gammachuu guddaa qabaachuu hordoffii fi sassaabbii yaadaa uummataan taasifameen hubatamuun eerameera. Tajaajila si'ataa dhaqqabamaa fi qulqulluu kennuun rakkoo kenna tajaajila yeroo yeroon komii hawaasaa ta'aa ture hiikuu fi hojmaata badaa akka kiraa sassaabdummaa manneen hojii mootummaa keessatti mul'ataa turee fi hawaasa baasii hin mallee fi saaxilaa ture hambisuun itti quufiinsa uummataa dabalaa jiraachuus obbo Awwal ibsaniiru.